Filtara malee. Wallaahi lasi. Filtara Aboo ibsaan footoo kee fuudhee irraan kaayee kiyyaa cittoo. Hiyya. Filtara laal amma laa filtara waal danfaan katalla. Akkana La godha. la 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 diimee sala akkana dhotti. Laa. Malla maakiyaaje dibate. Laa filtara akkana godha laa. Laa filtara akkana godha laa. Laa. Ajuuza filtara fi onni beektu filtara. Amma dhaggeeffadhu waan asiin jiru. Bakka sadii tuqee laal. Istaayila kudhan akka itti kaanis garsiisa. Taa'ee atis na garsiifta. Istaayila kiyyan fudhattu immoo. Abadan. Aboo ibsaa rabbii haaliqa kee sodaadhu. Ibsaa ati kana kana Lakkii kana. ishiishe. Kana an kana an kana. Kana jeefirra dibdee kana dhiisiiti. Sana akkana xuxxuuxaa'u filtara malee akka itti fokkotu waqassan billaahi aboo ibsaa wal beenaa misa. Aboo namni filtarri bareechuu dide faan afaan hin callisaaree bas khalaas filtarri bar nama bareedu bareechawu. Nama Aboo filtarri bareechu. nurraa dhiisi xiyyaa nama hin bareenne bareechisaati. TV Maal taate akka xiyya Bibi Naasiraan. Anama filtara firra kaa'u wallaahi diimaa hidhii bareedu mucaa xiqqaa ta'eetiin asiiba. Irra kaa'ime. An umrii xiyya 42 alhamdulillah. Irra kaa'e. Irra kaa'e filtara. Irra kaa'e. La arran kaa'u. Ani fiiniin boona maalummaa xiyyaaniin boonaan. Filtaran irra kaa'attee silkiif jala bilook hin godhin. Warda. Warda. Ani wallahi manneen namaa keessa wardaan akkanuma Hashim- wardaan Hashim dhaggeeffadhu. uumaa rabbii qabu Hashim dhaggeeffadhu. wardaan akkana jee kanii sii dubbadhu ati akkana na goota. Allahu musta'an wardaaye. Wallahi galata rabbi si haa kanu. Hashim na dhaggeeffadhu kiyyaa. Ani maali beektaa? Maal Ani tokko xiyyaa keetii miti bu'aan xiyyaa lubbuu xiyyaati xiyyaa naan hin jiinati. Xiyyaa tortoraan na dhaggeeffadhu. Maal tokko na bareeche beektaa? Dhoqqee hayyee siin dhaggeeffadha. Udaan. I'm not smoking. Tak. No drink. Lam. No. Fuck fuck. Okay. Waa lama hayyee. Three. Eesse? Ammanuma. Irraa qulqulluudha. Nuuran narraa ifaa. Sijaaraa ittiin dhugu. Itti dirgim hin jiru. Kana akkatti narraa ifa malee waan biraas ni fakkaata. Ati kanaaf si fudhate. Na dhageega. Hayyee. Waan takkaan sitti hima ibsaa. Waan lama natti himte takkaan mataan ol ifte. Waan lamaan aannan dawwakiin waan takkaan sitti hima. Hayyee himi. Takkaffaa ati ilaal qoonqoo bulee nyaatta. Takka. Xiyyaas hin giggoo. Na Lama. dhageega. Lama. Kadeequun isaa ollaa keessatti ajaa'ibu. Takka ji. Amma kun waan natti himtu kun arraba malee. La arrabaa miti ati. Na dhagaye akka xiyyatti mana ifii mirga qabdu keessa galiitii naa hojii haasa'e takkaffaa waan hin sitti himu. Hoggaan dachaatutti deebiin akkasi galee. Baay'ee jenna. Allah ibsa Allah ibsa Wallahi Allah naa jiraadhu. Okay. Ibsa wallahi alazim. Mee duuba nama akkanaa miti wallahi. Wallahi ashii baratu. Nama jaalaati baratu. Simbaan. Inni akkasii uummatoo wal tuqutti hin jirru. Hashim wanti Obboleessa gaariidha. Wallahi wallahi hedduun si jaalladha. Hedduun si qaba Waan jallee. akkasii deema koo ibsaan Ammeenyaan seenaa warri as gubbaa jirtan keessaa dhugaan isinitti hima. Warri as gubbaa jirtan. Hashim wallahi My wallahi. brother, ibsaa jechuun obboleessa kiyya. Wallahi my brother wallahi namni addunyaa tanarra haga Hashim jaalladhu. Wallahi lazim. Habibi, Tiktoka kun wallahi ibsa. dhufee yaaman jaal. Si Hashim dachaatutti manni kiraamee. Gandumaatii taariibaan keessa kireeffachuu turte san qiimuma isaa qaba. Hammuma sani. Maal na gaafattaan? Atuu ni beektaa maal na gaafattu waan akkanaa? Meeqa manni kiraa hin beeku bara ammaan tana ni qaalee. Gaafa gidaara irraa baatee biyya Arabaatii fi Masrii fi jinnii kana keessa gaafa kireeffattu san hammuma sani wal qixa yoo sharfan maallaqa Itoophiyaatti hammas tokko deebi'a. Meeqa jara keenya mee naa katabaa dachaatutti manni kiraa meeqa. Manni jireenyaa ni jira. Akkamitti hin beeku? Dachaatu jechuu dura ni beekta. Dachaatuun bar ganda hoteelaati bar. Dachaatu bar yoo hoteela irraa kireeffatte bichaadhaa bar. 200 200 250 kan ta'e. 500 jawwataa 2000. ibsaa. Kan tokkotti moo? 2000. Eega amma maallaqa ammaa kana keessa 2000. Okay. Tujjaara Duuba turte gaafa. ibsa kafana qabdu kafana kam gurgurtee 2000 bulta. Gaafa achi turte san tujjaara turte oo Hashim. Maallaqa saniin dhuftee daaskoon sira godhatte. Alhamdulillah. Yaa tujjaara turte. Alhamdulillah. Allahumma lakal hamd. Maal taateen? Ambar dooniin hin dhufne bar ibsaa. Ambar nama xayyaaraan dhufe bar biyya alaa. Waqassam. Xayyaaraan dhufe. Wallaahi sinjaa. Ambar Wallaahi bara'atu sinjaa bara'atu rabbittiin qabadha. Rabbiin doonii Liibiyaa irraa na hambise alhamdulillah rabbil aalamiin jedha. Wallaahi galanni kiyya rabbi. Guyyaa san shaadanan qabataa dhufe naaf beeka. Waxuur. Duuba ati doonirraa dhuftee rabbii kee jiruu fi qaama kee keessatti baara san keessa lakkaawaa dhuftee tasbii ana hojii takka taatee haasooyta. Wallaahi alhamdulillah carraan qaba wallaahi dhiisne. Carraa qabda. Ee wallaahi. Waan akkana si gurraachoomse qabda hayyee galatoomi. Okay. Alhamdulillah rabbiin achirraa na hambisee si waliin akkatti naqaa agarsiisu. Ansi wajjin qaaqoo kanatti itti gammadee jira beektu. Wallaahi ibsaa. Laakiin galatoomi laakiin ilmoo shorbaan guddattee umaatii miti baga. Shunkurtii nyaadhu amma biyya alaa kana keessatti shunkurtii heddummeessi. Maaliif? Ilmoo shiroon guddattee jara kan lameen kasaa kan fuutamee oduu fuudhisi jedhanii. Wallaahi. Jara kam. Asa uummanni kun xilaanii ana amma koomentii as jala uummatoo please ibsaan kun obboleessa kiyya obboleeyyan kiyya waqasan billaa laati. Dhiisaa anarraa. An ibsaan tuqan. Ibsaa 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 maal ibsaan an obboleessa kiyyaan. Wallaahi naaf Haashim idduun seenaa. Naay Haashim waardaa zamaanuu. An koomentii ilaaluun fedhu waan. Wallaahi dhaabbadha. Seenina abadan. Abadan uumaan asa. Baay'ee. Eenyu kunoo? Afaan Oromoon beeku. እሺ ማን አንተ? ኦሆ ማነሽ? ፕሊዝ ማነሽ? Maannashii miti mucaan ijoolleedha. Nama guddaadha meesha. Ati dhiirti dhala sitti rakkaate Haashim si maal abri? Mee dhaabbadhaa mee taraa takka nama guddaa qaqqabanii salaniiti. An nama guddaa nan gaafatini. Salama nama guddaa miija. Funyaan akka ganjeela dheeressite. Nama guddaa miija. Gali gali gali. Aboo mucaa ati masgiida ulaan keetu funyaan keetu ganjeela fakkaata. Alhamdulillah rabbil yaa rabbi kan walitti nuuf haftee galanni keetii. Aboo Yaa shayxaana galatoo. Miila takka qabrii Shayxaana galatoo. Mucaa maknuuqa ati numaa dhiiraa si kaafataa funyaan kee kana dura tolfadhu amaliyaan salama innaata tibbadaana salamaa kana isaa ol baaftanoo Maqaa eegannee kutee calle. Akkamitti? Ibsaa maal fidda? Haashimoo injifatee Haashimoo injifatee Haashimoo injifatee. Kabiraatu Qallaa fidi qallaa fidi. kabiraatu. Lakki ibsaa ibsaa wayaa garte ati mucaan gizee ol seenee bareedaa yeroo kaameeraa takka keenyatti as dhiyaate mucaa harka kiyya kun booksiyooniin qabadhee keessa seenee funyaan keessaanii xaragaan akkanatti qonyanyaa faffaf godhee keessaanii baasame. Kabiraatiin fidaa qoy Haashim. Kana Fidi. dhukkeerraa kaasta. Isuma laal sanuu akkana dhufu. Are you gay man? Na dhagaye. Siree irra jiru san fidi mee. Alla nyaara isaa kam gogodha. A'uudhu billaahi wa kana isaa. Gurra uratteeti. Gurra uratte. Gurra maa uratteeti? Mee qoy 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 nyaaraan na dubbisee akka reefuun tana fik godhe. Gurra maa uratte? Gurra moo? Ee. Hin dhageettu. Akkooteetiin yaadadhe. Akkoon tiyya maal sirra akko ahaa akkoo tiyya jala janaa turte. La ilaaha illallah. Aboo xiyya afaan bal'atu. Xiyya afaan kee akka afaan keenya hin qabdu isaati. Haay maa maa aarta ishii qoy maaliif aarta? Dee ati nan tuttuqin kama aartaa maali yoo kabajaa fi Ayyoo, godhu ol situ na tuttuqee bara waan jettuuf maali? Situ na tuqee bar. Hayyaay. Maaluma ta'e kun? Ayya afoon afoonaa lillahi. خلاص حبيبي. Kalaas. عفوا. dhiifama yaa boo. No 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 maal maal jechuudha? لا لا No. لا ibsa. No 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 Haalummaa afoonaan illaa minaamination. Na dhagaye. Mucaa namaa Haashim dhaggeeffatu dubbii sadiiti. Diqaalaadha afoon Diqaalaadha sadi. Diqaalaadha wallaahi. Mucaa namaa akkanumatti odoo inni sin geen arrabsite. No maaliif arrabsite? Dhugaa namni barbaade. Amma anaaf ati Dura ibsaa siin dubbii barbaade. Inti afoonaan illaa yoom na mari'attan yoom na mari'attan akkamatti afoonaan illaa wanni akkas deeman jiru. No. Yoom naan mari'attanii ati eenyu ati tamboo. Qoy dhaggeeffatu. Ati eenyu ibsaa. Xiyyaa ajuuzaa dhaggeeffatu. Na dhaggeeffatu. Akkamitti dura maal mucaan kun si gee obboleessa kiyya nama nagaati. Oskaaraa. Ijoolleedha. Ijoolleedha. Dhaluu dandeessaa. Abbaa ta'uufii dandeessaa. Galee inni deemi masgidatti illee galisi. Nasiyaatti dhaame. Wallaahi. Wallaahi achi nasiyaatti dhaame boru har'a duniyaa boru akhiraa. Yoo duutellee jeete akka abbaa isaatti silaalee na siyaasii dhamee deeme masgiidatti gali jee. Arraba irra buute. Wardaati fattaalummaadhaaf ibsaanuu ni gaha. Ibsaanuu qaccee deemu. Nyanyanyi jette wardaa dhaabbadhu sanuu kaameeraa dhokkeeffate. Sorry sin jaashi. Dhageesse? Maali ashi waan dhugaa osoo jirti. Akkamiin namni nama dhiqeetuma lafaa kee foonaa illaa jaa. Miskiintitti tiyya. Maali ashi waan dhugaa osoo jirti. Eegaa mucaanis waan dhugaa haasee. Wardaanis waan dhugaa osoo hin haqan didin. No. Maali? Okay haqan didin okay ati mucaa kana dassi jee. Dassaa la shaaran. Allah boodalaa. Obboleessi kiyya kanarra xiqqaati. Hayi. Sirra xiqqaa yoomi as. Hayi maali anaaf mucaan kun sirra guddaadha jechuu keeti. Haaya mee mucuma kana gaafadhaa mee amma anaaf inni naam khalaas reefu dhugaadha walitti afaan dabarsine ilma namaati afoon alillaa eegala. Amma araaramne ni haashim. Qaanfadhu namni qaanfataa dhugaa jirtu. Gaafii takkaan si gaafadha. Ifa malli naa godhiiti. Ibsaa gaafadhu annan gaafatini. Haaya ibsaa naa gaafadhu nuti. Okay, naasi Laa ibsaa maaliif si gaafata? Ibsaan fattaala. Ibsa atummaan gaafadhu ibsaa. Qoonu kaa mucaan si gaafatu. Okay. Maal na gaafataan umrii kana? Maal na gaafataan? Okay, mucaa. Maaliif na arrabsiisuu barbaada? Waan biraatii miti ammoo seeni maaliif na arrabsiisuu barbaada? Lakki. Amma hojii seeni laala haamileen seeni amma laala sana erga. Salaam alaikum jechuun haamileen seeni. Umrii isaan kaatu. Tamaan dhaggeeffachuu jirra amma isin immoo mucaa kana wacuun jirtanii haa aboo dhalaan tun immoo maashaallah. Isaamee isiniif saabuti toosa. Akka itteeni. Warda afaan ifii qabin afaan ifii qabin warda afaan kee gadhii siyaase. Gadi dhiisu mirga. Maaliif? Amma yaada mucaa dhaggeeffannaan haasa'i biroo. Haaya carraa Yeroo kana inni naa kennuu haasa'i keessaniif. isaa kana adda si jaa haasa'iif mucaa. Nyaaraas bilik bilik Carraa kana naa kennuu keessaniif galatooma. Amata meeqa biroo kiyya? 20. 20 maashaallah. Hiriyaa kiyya jechuu bakka. Gaashi. Alla wardaa 20 kana hedduu jaalatta wardaa. Hiriyaa kiyya. Amma diidamman amma isaan na kabbaru deema. Wallah ibsaanuu ni kofle ibsaan ibsaan mataa isaatu ni kofle 20 jennaan ibsaan kofle. Wastan hiriyaa kiyya yaa. Ani beeku ani bar ji'a lama si dursa. Yaa dhaggeeffadhu yooma kabbarra. Walirraa kabbarra amma. Haashim. Eega tiktookii eegalchu. Haashimoo. Haashim footoo kaafadha akkanallaa kunoo. Hundi keessanuu footoo kaasadha. Yaadannoodha. Amma wardaan dhaggeeffadhu waan ansi. Haaya maan arrabsi naa gaafadhaa gaa. Wayitaan seenu maan arrabsi. Abootiyya fakkaataa kaafattanii. Na dhagaa ibsaa wardaa obboleessa keenya kana xiqqashoo huccuu jijjiiradheetiin dalagaa deema dhiifama hojii. Huccuun jijjiiratin. Amicuun danda'u. Asumaan deem. Wallah dalagaan deemu. Haashim La bira jiste. miseejii na bu'ee itti saalaan na bu'ee please dalagaan deema. Laakiin takkaffaa ibsaa best my friend man obboleessa keenya qaalii saahiba. Haashimoo hedduu si jaaladha hedduu si jaaladha. Wallahi ibsaa. Osoo hin deemne. Hammeenya si hin qabu Anillee hammeenya si hin qabu wallahi. Atiitiin nyaata wardaa bira teessu dhaabbadhu. Anaa fi wardaa jechuun hidda tokko yoo dhiiga nurraa fuute dhiiga takka obboleettiitiin. Amma daqiiqaan qaba please daqiiqaa 25 qaamaan dhiqadhaa ilkiisuu akkaataa wayii nyaadhaa kuduraa muduraa nyaadhee gabboon fedha. Please isiniin jaaladhaa wardaayyee thank you ibsa mucaa keenya kana ammas. Qoyan awwaarda ani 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 kana dhibe ani waggaa lama an biyya tana keessa kan hin jiru waggaa lama Haashim waggaa 10 keessa makiinaa akkamitti hin qabne. Biyyaan kun. Ana na dhage ana akka keetti saayikila namaa gubbaa taa'ee footoon ka'u bara. Na dhage ibsa. Waggaa lama Ibsa ibsa. Barareen oofu. Ibsa ibsa boodoolitti deebina please. No dubbi kanaan naaf Haashim odan deemne dura. Ciao. Bye bye bye. Akka inni na barbaadee rufuuf hin tana bira kaadhee barbaadee hin tana bira kaadhee. Biroo kiyya boo kun ni taphata ishee irra laalin. Hara hara kun qabu hara. Biyya jirtaa? Yaa. Ijoollee akkana tana jajjabeessaa namni 200,000 jirtan foloo godhaa. Oskaara ijoollee sadi. Maaliif foloo nu godhin ati? Baalee roobee. Baalee roobee. Ijoollee baalee roobeeti. Ijoolleen baalee roobeeti numa babbareeddee hafi. Foloo godhaa. Wardallee foloo godhaa. Ibsi shallee miyyoo teenya fuudhee maashaallah gammannee hedduu gammachuu natti dhagamee jira keenya sargii maatiidha jechuudha. Wallaahi watirlaahi akkan ifii gammadutti hin gammadee wallaahi dhaziin jaalattanii jibbitanillee jechuudha. Maaliif akkatti akka gammadeen beeku ogon viidiyoo sana argu yaa rabbii kiyya dhuguma godhin jedhe. Maaliif jennaani maamma bayaa laa Ibsa laal baga yaada kana fidde. Fuutii dhugama. Amma dura 50,000 wal qabsiisnee sababa maakiinaa fedhi jirra. Anni fuudhan siin jee ati hin fuutu naan jette. 50,000. Amma jedhe. Ee viidiyoo sitti hin erga. Wallaahi billaahi ibsa viidiyoo sitti.